الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، سورة آل عمران، سورة آل عمران آية دبا في سقلتمي شنفا رجرة. آية دبر خيستي لمرت والنجان ربنا وآتنا ما وعدتنا ربي خين نوخني وان بايلما نوسنتي على رسلك الربا إرقمت ودخيتي ولا تخزنا ننتك يوم القيامة ويا قيامة إنك لا تخلف الميعاد أتي هنديدو بايلما غرتي وان سنتي. فاستجاب نأواتي لهم إساني ربهم ربي إنساني دعاء إسان كان تنسن ربين إساني راق إيبالي يجو أني أني جي ربين لا أضيع هم بل ليسوا ثواب عملا دلقا عامل إنما ودلقه جلان بليس وهاتك وتاتوس هدو تاتوس منكم إسن رايجو نمي دلقه سن إسن را من ذكر ديرتوس أو أنثى تكا دبرتي تاتوس. إيه بعضكم قرين كيسا من بعض قرين رأي. إيه سنشفتنو قرمة قريرتني يجو. فالذين يسانون هاجروا هجرة به قداني. إيه ربي فيك يجو دي ربي والقبول هيك. وأخرجوا إسانا بافمن أكافرتوني سان باسي كولا بيرا. وأوذوا مليخ أذاولا في سبيل أذاولا من في سبيل خراغ خيست الدين مخيا أبتشولا بيجي وقاتلوا إسانا لولني وقتلوا إسانا أجيفمن الدين كي يلقبوا دافيجي كلمة ربي يلتو دافيجي لأكفرن والله كان ستروفوا عنه مسانرة ديفم إساني وليكو سيئاتهم دلي إساني ولأدخلنهم أقار إسان سيسسوفو جنات جنة تجريات من تحتها جلق الله إسيتي في مكان سيدا الأنهار لقيوان الدادايجو صوابا من عند الله ثوابا أتيه من عند الله ربي براه والله ربي عنده إسابير نجرا حسن قاري الثواب ثواب قرتيرا وان قاري تورتي ربي بريرا كفكي تكلم قبل يجودا سنجنة قاي. لا يغرنك سندقيني يا نبي محمد سندقين تقلب غرق الذين كفروا إسانا كفرا في البلاد غند خيسي جودا غند خيسي وليغت غرق قلن سندقين. إيه ربين قناني أدادا وانت قنانيسي نجي قباچو لساني جروب بريدو جراچو لساني تون سندقيني يا ربي أنا يدوق متخران أولي يدوق أنا أولي. إيه وأعتقد سندقين معناتك قبل متاع قناني قليل تقول يا ربي قناني تقول يرو قباب دويجو ثم مأواهم إيقسي قبصمت إساني جهنم إبدا جهنمي ديبين إساني قرم إبدا جهنمي وبئس وهماتي المياد أفعل إساني إبدتهون وهماتي مياد يجون أفا وكلمني أفا أفتتي إبدي قرتي إسان جل أفا ما يجو يا قيامة. Laakiin ammoo akkana haa jennu alladhiina isaanawwan ittaqaw rabbi sodaa rabbahum rabbii isaanii sodaatan ittaqaw isaanan sodaatan rabbahum rabbii isaanii lahum isaaniif ni jira jannaatun jannataatu isaaniif jira jannaatun jechuun jannataa isaaniif jira tajrii hayyaatu min tahtihaa jala qallaa isiitii fi mukkeen isiidha Al-anhaaru laggeewwan adda addaa kayaatu. Khaalidiina waaroo haala ta'aniin fiihaa jannata san keessatti. Nuzulan qubsuma takkaa'u diggizii min indillaahi rabbi biraa taate afeerraa afeerraa rabbi biraa taate afeerraa rabbii tokkicha biraa taate. Wamaa inda Allaahi waan rabbii tokkicha biratti heetiitu duniyaa dhumtuu tanarra khayrun irra caala lil abraar isaannan toltuun isaanii hamtuu isaanii irra gammisaante mu'mintoota jechuudha warra waan gaggaarii dalagu malazzaata gartee mi'aa jiruu duniyaa tanarra san waan rabbii biratti heetiitu irra caalaa fi وإن من أهل الكتاب warri gartee kitaaba kanname kuni waa wal qixaa miti hin taane wal qixaa miti wal qixa hin taane jee rabbiin wal qixaa miti eenyu laman yu'minu billaahi namni rabbitti amanee fi wamaa unzila waan buufamettis ka amane ilaykum gama keeysanitti tuuta rabbitti amanee fi waan haqaa waan gama keeysanitti buufame ka amane khaashiciina ka sodaatan haala tahaniin lillaahi rabbii tokkicha if qabaadhaa jechuudha haala qaamaa fi qalbiidhaan if qabanii rabbi sodaataniin laa yashtaruuna kan gurguranne kan jijjiiranne takkaa'u kan fudhanne bi'aayaatillaahi aayata rabbii kanaan samanan maallaqa qaliilan xiqqaa duniyaa xiqqoo sanatti gartee kan jijjiirannee fi warri gartee dhugaa rabbii tokkichatti amane wal qixaa miti. Ulaa'ika warri gartee rabbitti amanee qur'aana gama keessanii buufame kanatti amane rabbi ka sodaatu haala ta'een uummanni kun haala akkanaa qabu kuni lahum isaaniif ni jira ajruhum mindaa isaaniitu isaaniif jira inda rabbihim rabbii isaanii biratti inna allaha rabbiin sari'un daddafaadha ala hisaab nama qorachuudhatti nama qoratee galata namaa galchuu irratti akkaan daddafaadha. Akkaani daddafaadha jedhe. Yaa ayyuha alladhiina aamanu yaa warra tokkichummaa kiyyatti amantan isbiruu obsa waan rabbiin gartee irratti obsaa isin hin jee waan shari'aa tana dalaguudhatti obsa. Waan rakkoo adda addaatii fi musiibaa adda addaa duniyaa tana keessa isin tuyxuu irratti obsa. Wasaabiru ammallee obsaan hinjifadha. Saabiru jechuun boodaa tun obsaan hinjifadha. Eenyu ummata kaafiraa kana jechuudha. Laala ummata keenya namni islaamaa rakkoo adda addaa hunda ogaa dhuftee obsuun haala nama muuminaati. Qaceellotti obsee gartee rabbi sodaachuun. Ummanni kaafiraa obsa keessatti isinirra jabaan ta'inii. Waraabixuu jechuun adawwii adawwii gartee dhuftee halkan lafatti isin qabdee isin fixxu eeguu irrattis obsa hidha ifidha jechuu garaa keessan. Raabixuu jechuun kun karaa jihaadaa irratti hidhamu karaa adawwiin itti nama seentuun kana ta'anii eeganiif irraa eegu jechuudha halkanii fi guyyaa. Waraabixuun kun takkaa'uu qaalii rabbii godhuu irratti obsuu. Fadhaalikum ribaaxu fadhaalikum ribaaxu jedhama salaata tokkoo fi tokko jidduu qaamaa qalbiidhaan taa'ee eeggatee ibaadaa rabbii godhu kuni akka nama karaa rabbii irratti ifi hidheeti gartee karaa irratti if hidhee jedhama jechuudha. Wattaqullaha rabbi sodaadha. Yoonii fi kana hunda gootan la'allakum tuflixuuna ni milkooytanii. Milkii isii booda khasaaraan hin jirre milkooytanii. Namni yoo obse, yoon fi ol ol obsisiisee karaa Rabbii irratti hinjifate, karaa Rabbii irratti if qabe, Rabbi sodaate, boodarra wanni isaa jiru milkiidha. Milkii isii boodaan khasaaraan hin jirre jechuudha. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فاستجاب لهم، فاستجاب ni awwaatee ni qeebale، لهم isaaniif، ربهم rabbiin isaanii du'aa isaan godhatan san rabbiin ni qeebaleef jechuudha. أني ani jeegaa rabbiin لا أضيع hin balleeysu عمل dalagaa عامل nama dalagee, xiqqoo taatu guddoo taatus, yeroo namni arku taatus, yeroo namni hin garre taatus, منكم isinirraa، من ذكر dhiira ta'us namni dalage san، أو أنثى takkaa dubartii taatus, cufti keessan jechuudha. بعضكم bar gariin keessan، من بعض gariirraa, dhiirti dhalaarraa, dhalaan dhiirarraa, walumarraa argamtan jechuudha. Walumarraa argamtan. Waanuma dhiirtitti ajajamtetti dubartiinis ajajamte tokkuma. فالذين isaanowwan هاجروا godaanan diin rabbiitiif jecha jechuudha. Makkarraa ka'anii gama Madiinaadha. وأخرجوا isaanan baafaman، من ديارهم gandoowwan isaaniitirraa amanumaaf jecha makkarraa baasaniiti karaa biyya teenyaa tana fa'aa marraa lama fa'aa dhufan. Diiniin jecha baqatanii eegas ammaas karaa Madiinaadhaaf baqatan. وأوذوا harakkifaman, rakkoon adda addaa isaanirra geesse، في سبيلي karaa kiyya diin kiyya qabachuudhaaf jecha. وقاتلوا isaanan lolan، وقتلوا isaanan ajjeefaman gaa lola keessatti. لأكفرن والله akkaan isaaniif irra dabruufu، عنهم isaaniif، سيئاتهم dilii isaanii xixiqqoo hunda gartee akkaan irra dabruufu. ولأدخلنهم والله akkaan isaan seensisuufu، جنات jannata ooyiruu، تجري yaatu، من تحتها jala qallaa isiitii fi mukkeen isiidhaa، الأنهار laggeewwan adda addaa. ثوابا من عند الله thawaaba haala ta'een rabbii tokkicha biraa jechuudha. Thawaaba rabbii tokkicha biraa gartee katee. والله rabbii tokkicha عنده isa bira ni jira حسن gaggaarii الثواب thawaaba ajrii jechuudha, galata jechuudha. Bar thawaaba jechuun kun galata bareedaadha jira. Bar waan xiqqoo dalaydeeti waan guddoo argatte jechuudha. Rabbi biraa. Wanni ati dalayde wooma xiqqoo takka, waan laaftu. ولكن wanni ati galata galfamteen jannata عرضها السماوات والأرض labbaan isiidhaa dachee fi samii iddoo wal cinaa kaa'anii gartee guddatu. الله أكبر، الله أكبر. Kaduuti hin jirre, dullumti hin jirre, dhukkubni hin jirre. Bar waan xiqqoo miti yaaboo. لا يغرنك sin daginii, hin dagamin، تقلب gara gaggaluun، الذين كفروا isaanan kafran، في البلاد ganda keessa, magaalaa magaalaa babbareeddu, ifaan babbareedaan, qilleensi babbareedaan kun sin dagin. Akkanumatti waan babbareedduu namaa takka laaltee, aboo wanti numa bareeda, abootuun akkana, aboo jannatu duniyaa, aboo akkana akkana. Kawaa takka gartee gorsa wanni irraa fudhatu hin jirre jechuudha. Yaa uummata keenya, wallaalummaan tun hedduu hedduu namatti taphatti. Nuti namni muslimaa qura'aana rabbii kana wallaaluun tun hedduu hedduu takka nu miite. Waan silaa dalaguu qabnu dhiifnee waan silaa hin dalayne hunda dalayna. Amma uummata arabaa kana yoo laalle, warreen keessaafuu amata lameen irra dabarre kana biyya teenya tana gubba keessatti akka roobaan rooba dhufu, akka roobni roobutti asi gad roobu jiran kuni, TikTok irratti hoggaa isaa waraabanii gad lakkisan yoo laalte, wallahi ni ajaa'ibda wama isaan dubbatan. Aboo mee laal jannatu duniyaa, mee laalaa jannata duniyaadha, way qilleensa isii bareedommina, way muka isiidha, way rooba isii, mee laalaa roobuma isii kana. Wallaahi mee laalaa rooba mee laala. Keessa dhaabbachaadha. Dhugaadha tan akkas jechuun waa umaan qabu walaakin ammoo ma'anaan isiidhaa maalime. Waa yeroo gabaabduu takka sanuu guyyaa 10 ta'a yoo guddate guyyaa 10 ta'an kaan guyyaa 15 achi ol hin taanu. Namni gorsa irraa fudhatee ilaala ni'imaa rabbii tana ugaa arge jannata ooyiruu mayira adda addaa kana bishaan adda addaa kana mana viillaa bebbareedaa kana ugaa arge yaa dhiiroo addunyaan tunuu akkanaa akhiraa rabbii faan jedhan maal fakkaatti yee ibaadaa rabbii irra jabaachuu. Koottaa aboo koottaa ziyaaraa biyya tan aboo koottaa laalaa mee laalaa qilleensa bareedoomina qilleensa xabii normaal mee laalaa mee rooba mee muka laalaa mee mukkeenuma kana laalaa. Yaa Allah way jannata duniyaa Itoophiyaa. Yaa boo nuti biyyuma akkanaa tana gartee amata meeqaan tamee irra afaan qabamnee Awurooppaa biyya qilleensisii fokkotaadhaa san biyya waan adda addaa kana keessa deemuu turre akkana jedha. Amma tun tanaan dagamuun ma'anaa takka hin qabdu gorsarraa fudhatanii aboo rabbi aboo ni'imaan addunyaatu ka akkana bareedu dhiiroo ta akhiraa san maali jedhanii ibaadaa rabbi irra jabaachuu walaakin isaan faallaa sanii sagaggaalummaa dalaguu ummata habashaa kana wajjin sanuu kaafirtoota wajjin farshoo dhuguu salaata quban qaban ibaadaa rabbii quban qaban bakka kanuma bashannananii maallaqa kana waan hin fakkaanne gannaqanii ka'anii deebi'an jechuudha. Akkana gara gaggaluun isaanii waan takka waan sin dagin jedha. Mataa'uun qaliilun qananii xiqqoodha. Dhuguma hattaa oduunii fi keessa jiraatanii. Summa ma'waahum eegasii qubsumtu isaanii jahannamu ibidda jahannami bakkee isaan irra qubatan manni isaanii jechuudha. Wabi'sa waa hammaatee almihaad afaan isaanii ibidda ta'u. Mihaad jechuun kun afaadha. Akka namni firaasha afatutti ibidda warri afatu kuni waa hammaatee jedha. Laakiin akkana haa jennu alladhiina isaanowwan ammoo ittaqaw rabbi sodaatan rabbahum rabbii isaanii. Lahum isaaniif ni jira jannaatun jannata laal bar wannummaan rabbiin akkanatti jannata kana akkana dubbatuufu uumaa ilma namaa kanaatiitu waan magariisaa kana akka malee akka malee fedha. Waan akkanaa isinii jira hoggaa rabbiin jiru akka qaalii rabbii irra jabaattuuf ilaal. Malee akka gartee ittiin boontee ittiin gammaddee akka namni dhufee ilaalu gootee akkanumatti akka beeyladaan laaltee bira dabartuu miti. Ee. Wannummaan jannataa sii jira iyyuuf. Jannata mukkeen adda addaa kana keessa jiru kana. Jannaatiin alfaafaa yaabar. Jannata mukkeen akkana wal keessa seenee jiru kana. Amaazoon bakka jedhaniin gartee. Mukkeen ooyiruu Amaazoon takka hin garree Allah wayinuma bareeddi gubbaarraa hoggaa ilaalan. Wayinuma bareeddi. Namni Amaazoon san arge yaa Allah. Tajri jannaatun tajri min tahtihaa jala qallaa fi mukkeen isiidha al anhaaru laggeewwan adda addaa kaayatu. Akkami egaa kun guyyaa 10 qofaaf keessa bashannananii hin deemanii bar. Takka baatii takkaaf keessa ta'anii hin deemanii. Khaalidiina ni waarani fiihaa isii keessa waaroodha. Hoggu takkallee keessaa hin baan. Aboo nuzulan diggiziidha diggizii min indillaahi rabbi biraa taate diggizii ni beektaa himi afeerraa jechuudha. Diggizii jechuun afeerraa. Afeerraa takka takka abbaan qabeenyaa tokko gaadee fi namni qabeenya qabu keessummaa guddoo gartee kabajamtuu kana nyaataa fi dhugaatii adda addaa kana hoggaa mana keessa qopheessee manni isaatii mana akka malee bareedu hoggaa ta'e yaa Allah wahuma biroo fakkaatti bari yaa obboleeyyan kiyya wallaahi waanuma biroo fakkaatti. Diggisii afeerraa min indillaahi rabbi biraa taate yeewoo aboo afeerraa namaatu takka akkasi bareedu yaa ummata keenya mee yeroo takka takka bulchaan tokko hoggaa bulchaa biyya tokko bira hoggaa dhaqee ka'ee biyya takka irraa bulchaa sanii dhufe jedhanii nyaata addaa mana addaa fooqii addaa kana keessa hoggaanii fi afeeran yoo laalte nyaata gosa gosaa biffee jedhaniini nyaata kana eega asii dhaabanii laanga olii kana dhaaban waanuma lubbuun teessi feete jiru mee hangam takka gammadda yaaboo. Wamaa inda Allaahi ammoo waan rabbii biratti taheetiitu khayruun irra caala lil abraar warra dhugaa rabbi sodaatuuf warra dhugaa rabbi sodaatuuf waan rabbii biratti taheetiitu jiruu duniyaa dhumtuu tanarra saniitiitu irra caala. Wal qixaa mitii warri kitaaba kanname kun. Maaliif wa inna min ahlil kitaaba warra kitaaba kanname kanarraa ni jira laman yu'minu billaahi nama rabbitti amanuutu jira. Tokkoo miti kan rabbitti amanee fi kan amanin yeruma keessa jirutti jechuudha. Wamaa unzila ammallee waan buufametti kan amanuu jira ilaykum gama keessan quraanatti. Wamaa unzila ilayhim ammallee waan buufame gama isaanii kitaaba gama isaanii buufame tawraatii fi injiilittis khaashi'iina qabanii sodaatan haala ta'anii lillaahi rabbii tokkicha. Laa yashtaruuna kan jijjiiranne kan gurguranne bi'aayaatillaahi aayatowwan rabbii samanan duniyaa qaliilan xiqqoo tanatti duniyaa xiqqoo maallaqaa miti bara duniyaa janiini. Samananii kana silaanni maallaqa maallaqa kana duniyaadha fassaran duniyaa jechuun maallaqa duniyaarra jiru jechuudha bar jara keenya. Allah mee doolaarummaan Ameerikaa kun maallaqa meeqa mee? Yuuroon Awurooppaa kunoo mee meeqa mee? Ka Chaayinaa kunoo ka Jaappaanotaa kunoo maallaqni qaqqaalii diinaarri kun dirhamni. Eh? Kun cufti mee mee akkamii maal haa ta'u? Kana hunda odoo siitee waa takka. Eh. Duniyaa xiqqoo tanatti hin jijjiiratan jechuudha. Duniyaa xiqqoo jeen. Ulaa'ika uummanni akkanaa kun lahum isaaniif ni jira ajru mindaa isaaniitu isaaniif jira. Inda rabbihim rabbii isaanii bira. Inna Allaha rabbiin sari'un daddafaadha. Ala hisaab nama qorachuudhatti daddafaa. Ee nama qorachuutti daddafaadha rabbiin. Yaa ayyuha alladhiina aamanu yaa warra tokkichummaa kiyyatti amantan isbiruu obsa maal irratti qaalii rabbii godhuu irratti obsa dilii dalaguu dhabuu irraa obsa musiibaa balaa adda addaa ta'e isin xuyxe irratti obsa jechuudha. Wasaabiruu ammallee hinjifadhaa obsaan hinjifadhaa. Wasaabiruun ummata kaafiraa kana obsaan hinjifadhaa. Yeroo takka takka nama islaamaa kana ni agarta ka obsa hin qabne. Ka namni kaafira rabbitti hin amanne kun gartee obsu. Hin jerjeru. Afaanii waan addaan dubbatu. Obsi kun waa hedduu keessatti obsuu qaba namni guyyaa ummata keenya. Amma biyya teenya tanaa fi biyya Masrii tana wal cinaa qabaniitu manni Araboota biyya Suudii irraa dhufu kuni mee ilaala Masriin umma duniyaa fi hin jetti mee magaalaa isii makiinaa isii tana mee ilaalaa jedhanii makiinaa wal keessa seentee tiraafinni bira hin jirre kuni ka xurumbaa kana gartee xii xii xuu jettee makiinaan dura kana iyyitu tana fidan. Biyya teenya tana fidan. Mee ilaalaa jallaalaa mee biyya tana mee ilaalaa naamusa isiidha ummata shaabiin isaanii akka saqaafummaa qabu. Mee akkatti makiinaa tana oofan laala. Mee obsa isaanii ilaalaa jala. Mee amma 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 silaa eenyu namni obsa qabaachuu qabu. Ka haala gaarii qabaachuu qabu. Ka namni irra laallachuu qabu. Ka islaamaa kana ta'u. Kaafira irra laallatan jechuudha. Kuni dogoggora guddaa guddaa guddaa. Hatta osoo uummanni sana akkas seellee akkasii saaxilee jiruun tun waan fokkottu. Ummata ammaas yerumaaf jecha si faarsu. Amma yoonii fi wama xiqqoo takka si argan deebi'anii arrabni isaanii waan birooti. Malee si jaalataniitii miti. Ammoo akkasuma nama kaafiraa kanaa faarsuun dinqisiifachuun waan haqaallee taatu kanuma barbaachisaa waan qaban numa jaaniin ammoo waan namni islaamaa qabuutiitu irra caaluu qabaa jechuudha. Inna Allaha Rabbiin sari'ul hisaab. Yaa wasaabiru jechuun obsaan hinjifadhaa jechuun mata kaafiraa kana. Waraabitu karaa Rabbii irratti hidhama karaa Rabbii if gateedha jechuudha. Raabitu jechuun kun hoggaa jihaada keetii jirtu karaa adawwiin sitti hin dhuftu kanarra teessee adawwii firaa eeguu jechuudha. Hidhuu akkana if gatiidhu akka nama gartee loon tokko takka gaala tokko akka inni ittiin sossoone hidhuu hidhaa zig godhu akka gaala sanii fi loon sanii hidhutti akkasii hidhamii taa'ee eegee jechuudha. Wattaqullah rabbi sodaadhaa rabbi keessan sodaadhaa yoo kana hunda gootan la'allakum tuflihuuna ni milkooytanii milkaa'uun isiniif qajeelamaa jedha. Milkaa'uun isiniif qajeelamaa. Insha Allah achuma irra dhaabna.